moo afaan qaama saalaa ciniinaa ja'an amantiin. Inni kun isa kana mee bakka tana sii dubbisaati erga sani akka namaaf Aboo galuufi hin ibsaati. haasawa sheekaa narraa dhiisi. Yaa yaa gurbaa Qaama mee saalaa ati ciniini ja'an ja'amoo Rabbiin nama nama gartee balleeyse karaa gaarii yaamaa ja'amoo qaama saalaa ciniinaa ja'an ja'a. Tamaam yeroo takka na gaafatte mi sii deebisaa mi ati akka si haa deebisuuf na Laal gaafatte moo callisaa taa'uudhaaf. laal eegi eegi Nabi Muhammad duraan durse akhlaaqa badaa akkanaa kana ni Ati qaba. ati wagguu an si gaafadhu gaafii tokko sun deebisin waca qofa ta'u jirta. Naa gaa wannu wagguu na gaafattu ati si haa deebisu Bar moo waan nabiin biraati. ati himu jirtu kuni Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam Isuma Nabi Rabbiin Muhammad alayhi akhlaaqa salaatu guddoo irra wassalaam kaate sahaaba jedhee. Nabi Muhammad irraa dubbii fuuna nuti. Akka kan keedha Bar sammuudhaan Nabi jalifne akkana deemnaa miti. amma Nabiyyoota sahaabaan Nabi kijibsiisaa deemna. Muhammad haasawa bocola Tayyib akkana tamaam isa kana haasoyti. isa kana sii deebisaati yeroo takka naaf obsi Haasawa akka sii bocola deebisu. akkanaa haasoyti sahaabaan Nabi Yaa Muhammad. boco yaa abbo bocola hin jedhin bocolli siidha yeroo takka naaf obsi bocolli siidha Aboo si naaf aboo obsi. arraba dhiisi. Situ arrabsuu jira Hamza. Arraba dhiisi. Situ arrabsuu jira Hamza bar. Ani ati Obsi yeroo lakki takka. Nabi Muhammad akkami qaama saalaa afaan kaayadhaa Ol ja'a okay jetta boo? obsii siin jedhe sii deebisuu jira kunoo sii deebisaa daqiiqaa takka obsi. Aqlii Ayyee tole. tamiin nabiyyiin Rabbiin Yaa akhlaaqa gurbaa guddaa aqliin irra kaa'e tanteedha je'ee aqlii tanteedha achi kaayite yeroo takka obsi yeroo takka obsi yalla tamam. Ayyee bar tole amma akki nabi jedhu akki jedhu attasriihu bismi al'adaa illati hiya maal awraatun dubbisu jirta maqaana hadiisa moo haasawa sheekhaati? Yaa gurbaa hiika nu bira jiru si dubbisu jirra obsi mee yeroo takka Hiika kana eenyu a'uuzu billah. hiike? Eenyu hiike? Waan nuti itti amannu obsi yeroo takka akka barbaadetti Eenyu haa hiiku faa ati obsi. itti amantu? Eenyu? Namni hiike san eenyu? Hamzaa wagguu an si gaafadhu waan tokko deebisuu Namni hin dandeessu. haasaw haasawni amma ati dubbachuu Gaafii jirtu takka kun deebisuu haasawa eenyuuti? dadhabdeetiin olii gad cufattee olii gad deemu turte. Amma immoo wagguu Haasawni ani ati sitti sii dubbachaa deebisa. jirtu Tayyib awwal obsi yeroo kaasi. takka mee siin jechuu jira bar. Obsi yeroo Bar takka. haasawni amma ati eegalte kun reefu hadiisa nabii jettee qara'u jirta. Ka ammaa kun ka eenyuuti? Ok obsi waan nabi Muhammad alayhi salatu wasalam akkas jedhaniif ati amma wanni ugguu naan jette nabi Muhammad ma akkas jedhan ee siin jedhe Bar siif ibsee jira eenyu amma ammallee isuma haasawa irra sii nabi deeba ee Muhammad siin kun jechuu eenyu? jira tayyib Eenyu naaf amma? obsi yeroo takka naaf obsi yeroo takka naaf obsi yeroo takka waan jedhu sun dhagayin erga sani ammoo akkanumatti lafa lafaa wannan Bar jedhin jechuudhaaf eenyu jechuu deemanii jettaa التصريح eenyu باسم kaa namni jechuu الأعضاء deemu? التي هي Hin beeku هي bar nama jechuu العورات deemu. maqaa Hin beeku nama qaama jechuu deemu maqaa namuma barreessee qaamaadhaa tokko qaama ka'ee saalaadhaa dubbachuun aboo maqaa qaama saalaa eenyu dubbachuun وذكرها eenyu عند الحاجة إلى ذلك eenyu ليس ka من الفحش eenyu ka yeroo jee haajaan itti jirtu yeroo eenyu haajaan itti jirtu yeroo takka takka eenyu ka maqaa jee boo qaamaadha qaama saalaa dubbachuun rakkoodhaa miti وليس قائله خارجا عن حد العدالة والمروءة bar namni eenyu waan jee qaama siin qaama jee saalaa yoo dubbatelleen kun adaalaarra haasawa nama hin baza baasu bazaa haqa dhiisi dubbachuurra eenyu nama hin baasu jee ammas eenyu ammoo jee muru'arra nama hin baasuu jedhan tayyib isa kana ammoo inni kun kanaa jenneetti akkas dubbannaa jechuudha Astaghfirullah tamaam eenyu ka amma jee eenyu waan ragaa hin qabne naaf se'i eenyu namni akkas jee beektota islaamaa beektota beektota islaamaa islaamaa eenyu ka eenyu ka hin qabu maqaa beektota eenyu islaamaa hundumatu akkas jedhan maqaa beektota dhahii islaamaa kaa hundumatu eenyu akkas jedhan eenyu beektuun islaamaa san beektota maqaa islaamaatu dhahi akkas jedhan siin jechuu jira maqaa dhahi kaa eenyu hin beeku jii kaa fakkeenyaaf amma aywa sii fida maal kun fakkeenyaaf amma maqaa aliyyi alqaarii dhahii fudhachuu eenyu dandeessa beektuu islaamaa jetteen kutini eenyu fakkeenya Fayyad Alqaadir Fayyad Alqaadir hin beektaati aboo fayyidal qaadii miti ma as baasii nagarsiisi eenyu Fayyad nama Alqaadir achi siin hin jee jenne kitaaba iyyuu addaan hin beeku kun Fayyad Alqaadir siin jechuu jira Fayyad Alqaadiidhaa miti maal taate haasawa isaati amma haasoyte kana as eenyu jee kunoo kutela isa kana kutela beektota islaamaati siin jechuu jira bari hin dhageessu moo ati ila kun beektonni asoo erguu jirtaa islaamaa miti isa eenyu eenyu gubbatti beektonni argita islaamaa inna lillahi asoo arguu jirta isaa Alawi ibn eenyu Abdulqaadir As-Saqaaf jedhama eenyu inni nama warra eessaati warra Harargeeti ganda keessan laa kunoo laa gandummaa eegale laa mee lakki ani maaltu waan waan kana bakka ati fide haa beektuuf siin jedha mee harkasiidhaa miti maaltu akka siin waan jechuu kana jiru fide mee maaltu waan An kana toyye fide bati warra wagguu harargee eenyu siin jedha dubbate jettu nama san sii amma fida gaafii tana keessa akki wanni siin harargee jedhe fide maali wanni yaa harargee waan fide maali akka ati gaafii beektu tana achi keessa si kaleesse malee wannaaf himite ani waan laal gandummaatiif himite awwal wallah si awwal kalaa miti keenya isa tayyib laal amma awwal amma Hamza awwal waca awwal kana dhiifneeti yeroo takka baza bazaa waca kana dhiise awwal dhiifneeti keenya awwal ati nama guddaa baza bazaa dhiise obboleessoo eenyu namichi Dhageessu moo ati eenyu Alawii ibn suutaa Abdulqaadir eenyu As-Saqaaf namtichi jedhama eenyu namtichi eenyu isa kana barbaadda isa kana beekuu barbaadda moo hadiisicha barbaadda aboo haa abu amaarreen ati jettu kun eenyu sahaabaadha warra eeysaati aalima zamana kamiiti La natti sahaabaan himi sahaabaan fudhadhu jettee turtee mi Hamzaati yaa aboo eenyu haa haasawa bara kanumatti namni katabeef fudhadhu baza jettee bazaa turtee haasawuu mi gaarii miti. Laa kana eenyutu haasawaa minaamin namallee hogguu si kennu eenyu eessatti dhalate? Barra Kana waan waan laal daa'ima amma warra kan daa'ima akkanaa dhaliisati reefu waan ulamaa daa'imummaa islaamaa akkanaadhaa jee kanneen dhiis. Tamaam. Ulamaa Tayyib islaamaa tamaam. kitaaba Gara sii kam keessa deebi'a. jee kitaaba kam keessa jee namtichi? Hayyee tole. Kuni bakka ati duratti bante sanii bar addura russan Bar ee naa himi kaa eenyu namtichi saniyya. waan Ati kana duratti ta'e? bante sanii bar. Kanuma ati duratti bante Eenyu sanii bar si. namtichi? Bar namtichi Maaliif bante eenyu duratti siin jalqabaati? jedhe? Wagguu bante san maa bante Oo jalqaba? obboleessa kiyya maal teessa? Ana Eenyu hadiisa sii maaliif qara bante malee ati bakka bagaa jalqaba sii hin hin beektu moo qaraane. wagguu bantu ati? Amma Lakki ati wagguu namticha hin bantu san maaliif beektu. bante bakka tanaati? Amma namticha haasawa isaa haasoyte kana hin beektu ati. Ati jalqaba maa bantee siin jedhe namticha kana bakka kana situ Hin bane. beeku jii Dura awwal saniyyaa qaasim situ baneetiin irraa fiigini. fayyadame. Awwal kiyya qunxuuxamtee jirtaan fi fiigini hin beeku jee. Situ kuntuutame wallahi baazawee tokko gaafii tokko deebisuu hin dandeenye. Wallaahi Addura qunxuuxamtee rusaniyyaa jirta. ka jettu kana Haasawa nama situ hin beeknee fayyadame dhabe. situ fayyadame. Dhabe. Dhaga'u jirtaa miti isaa? Haasawa nama hin beeknee. Jalqaba situ fide Eenyu isa akka ta'e kana osoo hin beekne. jalqaba situ fide irraa Ulamaa fayyadame islaamaa jee. situ fide Ulamaa irraa maarree fayyadame. ulamaa islaamaa ka ganda kamii eeysa? Kam inni eenyu? Hin Ganda baruu beektu. barbaada taanaan sii dubbadha rakkoo miti laakiin ammoo hunda siin deebi sababni isaa dhabeekte Hin situ beeku fayyadame isa jiiqa. kana Hin situ fide. beeku jiiqa. Hin beeku jiiqa Situ awwal. fide maaliif fidde jalqaba isa kana maa fidde? Bara awwal amma haasawa qara'u jirtu kana irraa deebitee baza bazaa irraa Maaliif deebi'ee fidde naan siin jedhe jiiqadha. maaliif fidde isa kana jalqaba situ fideemi isa Bar kana? qara ani baafadhuun siin jee ati baafate moo naa baafate? An Lakki hadiisan baafte siin moo hin qare. baafne jalqaba baafte moo baafne Ani ofii kan karan keeti finne fidde moo hin finne? obboleessoo numaa hin finne kanaan. Haasawa Situ namtichaa fide kun hin wallahi situ fide. qaraane. Situ fide Amma Hamza. eenyu sheeytichi warra eeysaati? Situ fide isuma kana weebsaayitii Sheeytichi kana situ warra fayyadamaa ture eeysaati? Hamza. Sheeytichi Situ warra fayyadamee eeysaati? siin jechuu jira. Situ fayyadame mataa kan keetu fayyadame bar. As keessaan baatu sheeytichi warra eeysaati? As keessa situ fayyadame bar isuma kana hin beektu bara Sheeytichi waan tokko hin warra beektu. eeysaati? Haasawa akkanuma fuuteen haasa'e Warra eenyu? eessaatu haa ta'u dhiisate san amma isa Hin kana ati beeku dura sanii jiiqa. akka jettu Hin fayyadamtee beeku jii turte awwal ufii kan keetii asirraa awwal hin baafte. beeku jii Ati hin dadhabdee duutu. sodaattee jennaan cufattee jennaan si baafne malee Awwal nuti si gargaaruudhaaf jecha. awwal Daf takkaffaa yalla. Nabi Muhammad arrabsite. Lammaffaa sahaabaa Situ arrabsite. arrabsuu jira si bar Sadaffaa kana baza bazaa Muhammadin alayhi haasa'e. salaam waliin beekne siidha. Isa kana mee ati hadiisa Laal kana hadiisa waa kana asirraa sadi kan baza barate bazaa siidha. haasa'u jirta Yalla. awwala. Waa sadi baza bazaa haasa'u jirta. Hadis isa Sheeytichi kana kun fidde moo hin finne ati hadiisa kana hadiisa amma kana fidde moo hin finne Hamzaati. Bakkuma sheeyticha kana fidde maaliif moo hin baqatta? finne ati. Sheeyticha maa baqatta? Bakkuma kana fidde moo hin finne siin jedhe bar. Aboo eenyu jee jennaan sheeka kanaa jee jette warra eeysaati jennaan Bakkuma kana harargeedhaa fidde moo naan hin jette maal finne jechuudha? Hamza bakkuma kana fidde moo hin finne ati. Awwal keenya yoon beekne hin beeku jechuun hin Bakkuma kana fidde duutuu moo hin jee finne barruma kana fidde moo hin finne bakka kanaati. awwal hin duutuu jee kaasa. Nin Laaki qaanfadhe fidde moo jii finne rakkoon bakka kana qabu. bakka kana fidde moo finne si gaafachuu Afaaniin jira na bar. baxaarraqe jii rakkoon qabu sheeka Situ keenya. baxaarraqamaadha yaa gurbaa arraba dhiisi yeroo takka. Bar Si lakkii garti si amma si si shee kana miti eebaluu arraba naan dhiisi jette yeroo takka. sheeyni Fidde warra moo hin finne eeysaati bakka jennaan kana warra fidde moo hin finne harargeetii jalqaba jette. fidde moo hin finne bakka kana. Sheeyni warra eeysaati jennaan harargee jette tuni tuffii harargee qabduu miti. Lakki harargeef tuffiin qabu wallahi hawaasa sirriitti jaaladhu yalla Maaltu ati isa harargee kana. as keessa fide? Maaltu Ani fide as ani keessa? ati akka akka ati beektuuf achi sii dhiyeessuudhaaf jecha Barra situ taphachuu maaltu jira bar harargee as taphaaf keessa jecha fide siin jedha. siin jedha. Ayyee amma isa kana Haasa'u dhiisi jirra. waan waan wannaa dhadhiisi ati waan gaddummaa dhadhiisi meeroo takka waan Atiitu gaddummaa harargee dhadhiisi. jette eeysaa fidde. Yaa Sheekh gurbaa afaaniin na albee jii rakkoon qabu hin duutu. yaa gurbaan nana akkisiin jedhe isa kana fidde moo Sheeytichi hin warra finne ati harargee bakka kana ta'uu fidde moo eeysaa hin finne fidde ofii kan ni keeti. kijiba. Sheeytichi warra harargee ta'uu eeysaa fidde. As kanne. Yaa gurbaa isa Mee san qaldiidhaaf jechuu jirra ati isa kana ati amma isa kana dubbadhu. Harargee waan qaldii itti godhaniire. Ati gara gandaan ofiin ani hararge ijoollee harargeetti Siin wal beekna gaafadhe san ani dhiise. gandan kaafne Yalla isa sii kana. dura kaase. Harargee waan Yaa qalbii wayi namni itti waa godhani sirraa naa baratuuf himi. teessa moo ati waan namni nurraa baratuuf teessa moo A'aa wacaaf osoo teessa. amantii keessa jirruu ganda Tayyib ati keenya gara harargee harargeedhaa achiin waan fi achi qalladanii wannan naa jedheen himi. harargeedhaan wal hin qabsiisiniiti waan gootu Bar eenyu san jee namni hin harargee? beeka akki gootu Eenyu jee akki harargee? gootu. Eenyu jee? Isa kana fidde moo hin finne ati hadiisuma kana fidde Harargee moo hin finne bakka eenyu kanarra. jee goo? Sanuurkiin eenyu jee harargee? Yaa gur Hamza fidde moo hin finne Harargee isa kana eenyu hadiisuma jee? kana bakkuma kana fidde moo hin finne ati. Haya harar haya mee irraa sii gabbuu harargee dhiise sheeytichi warra eeysaati. Fidde moo hin finne ati Istiise bakkuma warra kana bakka barbaade haa ta'u fidde moo hin sheeytichi finne isa kana warra fayyadamte moo eeysaati. fayyadamne. Laal laal jara keenya dubbii baza Isuma bazaa kana haasa'uu fayyadamte moo faa. fayyadamne kanuma ati fayyadamte sii Ulamaan fayyadame. islaamaa jeeje ulamaan islaamaa eenyu jennaan maqaa wallaale sheeytichi warra eeysaati jennaan harargee je mee harargee itti dhiifneewu sheeytichi warra Inni eeysaati. eessa ta'e wallahi dhaloota tokko tokkoon si himaan sirriitti beeka san Mee dhiisi ati himi rakkoon mee qabaatiin. mee Tayyib anni hima an yeroo biraa si hima ammaa miti booda si hima amma amma isa himi kanaati amma isa kana amma dafi himi yalla fayyadamte moo amma fayyadamne ati osoo beektu amma fayyadamtu fidi osoo hin beekin fayyadamte ati. amma fidi amma fidi. Waan Hin itti him fiigin amantuu fayyadamte moo osoo hin beekin itti hin fayyadamte Hamza. jedhin Wix wix hin je'in. Fidi shayni warra isaati. Hamza, wallahi isin dhiisu tana irratti, wallahi isin dhiisu abadan. Fidiin Tama siin jee sii galaa miti sheeytichi isaa warra harargee inuma fide fudhatta fidi tana warra liqimsitu malee harargee. asii isin baasu sii galtee akki siin jedhe as bakka kana addura rusaniyyaa kana fiddee fayyadamti moo hin fayyadamne siin jedhe jalqaba Hin isaadha. fayyadamne, hin Warri viidoo fayyadamne. warri viidoo baasanii Hin warri viidoo fayyadamne. waraabdan jirtu yeroo As sammee fidi. qoy yeroo As takka yeroo fidi. takka obsi qoy yeroo takka A'a. si fudhachiisu malee Aboo siin nama dhiisu hin Hamza. jaammatin gaa. Nama hin Warri jaammatin gaa. warri qoy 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 Sheekha akka nama ati hin hin kijibneefi jaammatin. akka ati hin Sheekha kijibneef sheeytichi warri warra viidoo eessaati. waraabde yeroo sanii yookaan suuraa kaaftanii Irra jirtanii ustaaz. warri jara Sheeytichi kana warra jirtan. Waraabneerra eessaati. ustaaz, waraabneerra. Tayyib tamam. Ka Waraabeen jira. jalqabaa san Sheeytichi warra Abdi baase eessaati. Abdi naa guddisi Mubaarak. Akka itti kijibdu amma si qaba wallahi Hamza. Sheeytichi warra eessaati. Warra Abbaa harargeeti. fedhe haa ta'uti akka Harargee bakka kana sirraa fayyadamte dhiise isuma warra kana eessaati. weebsaayitii kana ka fayyadamte fudhachuu qabda waan weebsaayitii kanarra jiru eega fayyadamte. Ee Aboo fayyadamu sheeytichi eega warra fayyadamte fudhachuu eessaati qabda maa dirqama kan kee. dadhabdee ol baafte abdii. Lakki isaa miti inni hin fayya inni hin dubbatu bar. Dadhabdee Laakiin akka ati kijibde dadhabdee. bakka kana akka ati fayyadamaa turte sitti garsiisuudhaaf. Hin fudhatta siin jedhe Ustaaz, bar. bilbila Bilbila miyyaan si bilbila garsiisa si kanarraan qaba fudhachiisa. ustaaz. Dhagaye. Ustaaz Eh? bilbila kanarraan qaba kaani bilbila biraatiin na deebisaa bilbila kanarraa Yalla kana bilbila na biraatiin waraaba. deebisa. Hin fudhatta siin jedhe Hamza. Yalla. Wallahi hin Yaa fudhatta isa kana. aboo mee hin Abadan inuma sin dhiisu. fiigin Maaliif siin jedhe si fakkaate? Hadiisa kana fiigin kan fide bakka kanarraa kan fide siidha. hin fiigin. Sii galaa miti isaa bakka kanarraa Ani kan jalqaba fide dhageeffadhu. siidha. Ani Baasii dhagaye dhagaye. hadiisicha jennaan bakka Ani kanarraa kan fide baza siidha. bazaa ati haasoyte san siif hin qaraate. Baza Wallahi sin bazaa dhiisu ati abadan. haasoyte. Abadan bakka kana Wallahi fudhatta baza moo bazaa fudhattu ati haasoyte yoo siif hin kijibde qaraate. ammoo kijibee jira jettee dhiifama gaafattee asii baata. Sii galaa miti isaa bakka kana kan fide siidha. Eega sani ati dadhabdee jennaan beekaatee baafadhu naa baasii jennaan sii baase hangaraa sitti laafe. Mubaarak Tamaam eega nama ofitti biraa jabeessitti kawaabee jabeessaa qoraafii jechuudha. obboleessoo. Tayyib tamam bakka Nama kana biraa maa kawaabee baafte eegan qoraafii. fudhadhe taate ati. Mee weebsaayitii kana ergan fudhanne Aboo maa sheeka baafte kee jalqaba. yaami awwal keenya waan kanaan jirtuti. Sheeka kee yaami obboleessoo. Maa fudhattee siin jedhe maaliif baafte bakka kana? Maaliif Sheeka baafte maa kee fayyadamte weebsaayitii kana? yaami. Sheeka kee yaami. Sheekii Yoo kiyya itti kami? dadhabde sheeka kee yaammadhu. Sheekni akkasiin jedhe isa kana maa fayyadamtee siin Takkaffaa jedhe baran weebsaayitii kana hin fudhattu taanaan maa na fayyadamte dhagaye. jalqaba. Na dhagaye. Mubaarak jirtaa? Mubaarak Nan maal jira, goota nan jira, Mubaarak nan ni jira, nan jaammatiin. jira. Mubaarak ati waan tokko hin dubbatin. Nam tokko jidduu Laal. keenya seenina yoo dandeessan Sheetitti abdii qofa naa qabame. seensaati abdii irratti akka inni Mucirri ta'u weebsaayitii kana fayyadame jiraani. garsiisee Dhagaye. erga sani ammoo weebsaayitii kana fudhachuu Dhagaye. qaba Mubaarak. Ganuma wanna isarraa barbaada. Weebsaayitii kana Ani fudhattan hadiisan fudhatte si beeka eega garsiise eega jalqaba haasawa fayyadame. bocola san sii fidate. Haasawa bocola hoggaa ati fidde eenyu jennaan Tayyib akka ati maqaa baante akka ati wallaalte weebsaayitii ulamaa kana islaamaa fayyadamte sitti jettee garsiisaa siin jedhee bar. Abdii galchaani. Weebsaayitii kana akka fayyadamte bar sitti garsiisaa siin jedhee bar. Aboo dhageessa maa fiidaa miti maa fiida obboleessa. Akkanatti wacuun Ni maali? fudhatta siin jedhe Hamza. Wallahi ni fudhatta. Sababni isaadha Warri weebsaayitii irraa eega fayyadamte itti jirta. amantee jennaan fayyadamte. Ani Erga itti haasawa fayyadamte bocola fudhachuu ati qabda dirqama fidde. kan kee. Haasawa bocola ati fidde numan haasofne wan. Tayyib tamam. Hamza abdii naa Never. baasi yeroo takka. Abdii baasi waan naasan bakka inni fayyadame san baasi. Qoor Hadiisan abdii si jira. garsiise haasawa bocola dila ati Hadiisa eega haasofte sana eega hin na garsiifte haasofne. weebsaayitii kana keessa seentee na garsiifte bar. Never. Hadiisa kitaaba irraa is baafachuu dandeessa. Hin kijibin. Lakki Nama weebsaayiticha guddaa. fayyadamtee na garsiifte weebsaayitii deebitee ammoo na gaafattaa bar. Aboo ani. Weebsaayitii deebitee na gaafatte hin fudhadhu jetta weebsaayitii deebitee ofii kan keetti fayyadamtee hin fudhadhu jetta bar. Ajaa'iba bar kun. Lakki lakki. Haasawa bocola ati Ama. haasoyte san dhageeffadhu. Haasawa Hamza bocolticha jecha ati fokkataan haasoyte san bakka dubbatini irraa ani fiddeen si si gaafadhe. rukuta ani nama qalbii beekuu miti. Akkasitti na wajjin haaseen bocola minaamina jedha. Na wajjin haaseen akkasitti. Bara haasawuu Kabajaan na wajjin haasaan haasawuu kabajaan si wajjin guddaa haasaan. ture bara. Haasawni san haasawni ati haasawuu turte ka amma ati adii seetti haasawite kun bar bocolallee miti shurufkaa qabaa'u bar. Yaala akkas aanaan bocolli bocolli si caala hin jiruti bocola hin jedhin. An Bocola hin haga jedhin ammaa sii sin galaa miti tuyne isaa ati sin muslima ta'uu tuyne dhabuu dandeessa. Ati bocola sin jettee tuyne wanna yaamin waan sin ulamaa tuyne islaamaadhaa Nabi waan odeessan Muhammad atiitu ammas dhagaye immoo Nabi Muhammad yalla arrabsaa bismillah jirta. yalla isa kana baasi Nabi abdii naa baasi Muhammad yoo jiraatte dafii naa arrabsaa baasi. jirta. Nabi Weebsaayitii kana ni Muhammad fudhattaa siin jedhe arrabsaa jirta. weebsaayitii kanarraa fayyadamtee weebsaayitii kana ni fudhattaa siin jedhe. Khalaas. Abdiin Abdiin jirtaami? maaliif ol baafte? Maa ol baafte abdiin? Hiwwa akka ta'e kaati weebsaayitii bar fudhan fudhadhu jette weebsaayitii as deebitee na Aboo gaafatta weebsaayitii ofii kan haasawa keetti fayyadamte si. dhagaye haasawa ati haasoyte san numan haasoyne. Amma gartee sheeyni kameennaan warra hororgeeti. Maal jechuu? Waan argate waliin qabsiisin ani si Lakki xiqqeessoo wal beekna. akkami nagayaa Tamam abdii jirtaami? abdii ni rafte. Abdii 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 Musaani kai jirta? balaay kai abdii. Neetworkii qabuu danda'a ustaaz. Neetworkii qabuu danda'a. Namni yeroo san waraabdanii jirtu viidiyoo gabaabaa jechuudha bara. Yeroo san weebsaayitii kana fayyadamuu qofa bara. Weebsaayitii kana kan fayyadame isaadha. Naa baasii jennaan an achirraa naa baasii jennaan baaseef. Tayyib. Hin fudhadhu Mee jedhe qoyi, deebii bara. mee qoyi, mee qoyi. Abdii jirtaa? Neetworkiitu Abdii. qabedha. Boo neetworkiin fayyaa qabdi. Abdii. Abdii viidiyoo baasee viidiyoo baasii. Abdii. Ah. Yeroo takka akka daa'imaan ta'in ati maal taate saati? Wayalla sheekii abdiin keessi qaaneesse ka abdiin keessi qaaneesse ka sheekii. Ni jira abdii viidiyoo viidiyoo baasi viidiyicha baasi weebsaayitii qofa fayyadamuu isaarra baasi. Abdii. Akka daa'imaan ta'in ati Hamza maal taate saa? Bara hin jiru haamee. Laa neetworkiitu qabee neetworkiitu qabeetiin jira. Neetworkiin Akka fayyaa daa'imaan qabdi ta'in. garraa maal taate ustaad hin kijibin kaa sheeka maali sheekiyyee. Viidiyoo bani abdii. Maali maaloo Sagaleen kee fagaatee jira. Sagaleen kan kee fagaata jira. abdii. Viidiyoo qofa bani abdii. Viidiyoo qofa bani bakka inni fayyadame. Sheekii kenna maaloo kijibni kanaa kun. Qoy obsi yeroo takka ni agartaate wallahi. Weebsaayitii kana ni fudhattaa siin jedhe Hamza. Maaloo Inuma si sheekii fudhachiisa kenna. biiznillah. Ustaaz bayyaa deebi'u. Ana biraa banamee jira jechaa jira. Bu'ii deebi'a ayyee neetworkii. Ana biraa banamee jira jechuu jira. Maaloo Biraa sheekii mul'atu bu'ii kenna. deebi'i. Kijibni namaan fuudhu maaloo maal taata. Iskirinshoot godhi iskirinshoot godhi wanna godhi abdii yookaan iskirinshoot godhi natti ergi anattu. Sheekiyyee. Iskirinshoot godhi natti ergi anattu. Akka maraataan ta'in Hamza maal taate saati? Bar hin jirtu bar. Jirtu. Maal sitti dhagahame bira. Maaliin sii godha maaliin sii godha baza bazaa Abdii iskirinshoot godhi wanna irraa natti ergi waatsaappii irraa natti ergi. Abdii ergi. Inni wasi fudhachiisa tana siin jedhe bar. Wallahi si liqimsita biiznillah tabaraka ta'ala. Abdii ergiif. Abdii kenna ergiif. Amma amma tapha dhiifnee sheetichi warra isaati sheeka. Moo baza Taphaa bazaa. miti. Akka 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 weebsaayitii kana fayyadamte Moo jalqaba baza fayyadamte bazaa. fudhachuu Lallaa qabda sii jedhe sheeka. weebsaayitii kana. Fayyadamte fudhachuu qabda dirqama. Yoo hin fayyadamne fudhattu taate ammoo umrii kan keetu sirraa baamta. Yalla. Sheeki kenna. Hedduullee akkatti isin kuntuutu Eeywa. Koi koi yeroo takka ergamee jira. Yalla ijoolleen ergitee jirti. Laala ati laala ya jamaa. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Yaa rabbi. Akkana ol na guddisaa ya jamaa. Na guddis yeroo takka. Eeywa. Kada. Argu jirtanii mi isinitti mul'ataa misa? Waan takka garuu sheeki kenna maaloo maal taatani? Kuni Hamzaa Sheekh Jaabir. Maaloo Bakka ati fayyaa bante san. keessanii sheeku. Sheeku fayyaa kaa fayyaa. Sheeka eenyu sheetichi ati jette naa kanni maqaa isaatii Argu jirtanii miti isaa kun Hamzaa Sheekh Jaabir. Weebsaayitii inni fayyadame weebsaayitii makan mataa isaa. Isini mul'isaa kun akkana godhee. Dhaga'u jirtanii miti isaa. Si gaafadhe dilanuma kana sodaata awwal. Qoy qoy Kana. qoy qoy. Argu jirtanii miti isaa. Isa Awwal kana qaasim weebsaayitii inni dilanuma. fayyadame isuma kana. As laala asirratti. As laala asirratti akka sirritti isiniif agalu. Weebsaayitiin fayyadame isuma kana. Fa'idduu bihinna ka jedhu kana argu jirtanii miti isaa. Inni kun isuma kana isuma amma isinii bane kana weebsaayitii ani of biraa qabu kana. Tayyib weebsaayiticha maa fayyadamte eega itti dhamanne eega sirri hin taane maaf itti fayyadamte kanu daf. Obboleessa kiyya haasawa sheeticha. Obboleessa kiyyaaf obboleessa obboleessa kan keetii dhiisi maaf itti fayyadamte erga sirri hin taane weebsaayitichi. Laal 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 takkaffaa kijiba sadaffaa irratti si qabe sheekh. Kijiba Maaf sadaffaa itti fayyadamte weebsaayiticha maaf fayyadamte siin jedhe hin beektu taanaan hin fudhattu taanaan maa fayyadamte. Tayyib waan inni jedhu hin fudhattu taanaan maa fayyadamte ati naaf himi. Har tokko hin baatu. Har tokko hin waywaatin. Hin waywaatin. Naaf himi dafii warwaatiin jedha saa naaf himi. Kunoo argu jettanii qo'ame isinitti mul'isa. Viidiyoon illee ergamee jira. Eenyu sheetichi? Viidiyoon illee ergamee jira qoy yeroo takka. Eenyu Viidiyoon ergamee sheetichi? Eenyu? Dhageeffadhaa yaa jamaa. Weebsaayitiin inni fayyadamu sirriitti ilaala. Sheetichi eenyu jedha. Ati eega sheeticha hin beekne maal gochuu maal gochuu wajjin haasa'uu dhufte ati sheeticha hin beektu maal godhu weebsaayiticha fayyadamte. Yoon an sheeticha hin jenne mee anaa sheeticha haasawa isaa fidatu na gabbaasi anaatu firra ragaa. Maa fida weebsaayiticha maa fayyadamte ree eegam fudhanne taate. Maa Arra fayyadamte. sheeticha naa jiru fide arra. Argu jirtan isaa. Wogguu baasee jedhuun hadiisicha baasee jedheen Awwal ture. Qaasim. Argu jirtan laala sirritti. Awwal Qaasim niin bada yoo Obsi yeroo jette takka. badi obboleessa kiyya. Argu jirtan isaa isin mul'ataami. Weebsaayitichi isuma kana. Abba Weebsaayitichuma amma sheetiin isinii bada bane yoo kana. jette badi. Argu jirtan jedha kun gasiise ol deebise. Anaa miti kaa kana gochaa jiru. Isuma mataa Lakki isaati. yoo rabba sheetiin bada jette badi sheeka. Akkanuma baduu turan sheekan si duraatiis. Qoy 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 yeroo Rabba takka yeroo shaniituma takka baduu turan. yeroo takka argu Haasawni jirtanii miti isaa? Baay'ee tamam. haasawni ati Hayyee. fidatte haasawa eenyuuti? Sheeyni Hayyee san warra tamam. qabe. Ulamaa Amma garana islaamaati. isinii deebi'a. Garana isinii deebi'a. Weebsaayitii kana bantee turte weebsaayitiin fudhattu erga taate maafii fudhatte maaf bantee mul'isaa turte? Daf. Obboleessa kiyya gaafin an si gaafadhe maa dheessi ta'u? Gaafima kana maal na gaafatta isaa Maal maal eegan maa beekne abbaan dheessita? beekne taate Sheeytichi maa warra fayyadamte weebsaayitii kana Harargeetii eegan jette. fudhanne taate? Sheeytichi warra Harargeetii jette achirra jirran sossoyin achirra. Warra Isa eessaati sheeytichi? kana maa fudhatte siin jedhe maaf bante weebsaayiticha ergan fudhanne ati taate? Sheeytichi Maaf warra bante maa eessaati? fayyadamte? Warra eessaati sheeytichi? Weebsaayitii Maali maa namni fayyadamte guddaan siin jedhe akkana bara Hamza? Aboo Nabi Muhammad qaama saalaa afaan Maa kaa'e fayyadamte as jetti weebsaayiticha sirraa maa fayyadamte usne. siin jedhe? Ammaas kijiba sadaffaati. Eywa maa fayyadamte maa fayyadamte jecha kana maa fayyadamte Ani weebsaayitii kana? mee Yalla. anaa sheeyticha je'ee fayyadamu nu agarsiise. Ar sheeyticha ati jette hin beeytu immoo ati. Maal situ Hin beeytu. as keessa fidattee madiisi jaati? Wallaahi hin beeytu. Weebsaayitii kana Wallaahi hin fayyadamtee beeytu. mi? Weebsaayitii kana fayyadamtee bar weebsaayitii addura dursanii yaadee turan fayyadamtee bar. Maa weebsaayitiin goggoyte qoyi. Weebsaayitiin maa goggoyte? Qaanfadhu haa namni Isa si kana goggoyte. fayyadamtee hadiisicha fiddee bar. An hadiisan sii qara'e sheeyticha Ha, fidde maaliif eessa? fayyadamte Warra tayyib? eessaati? Weebsaayiticha na gaafachuu jirta. Weebsaayitichatu eenyu jedhee Sheeytichaan naan si jedhe na gaafachuu. gaafachuu Aboo jirta. diilanuma Maa kanatti fayyadamte si tayyib? Hin fudhattu taanaan ati ittiin amantu taanaan maa fayyadamte siin jedhe. Bara ani wanni inni si garsiisuu deemu bocola barreessanii fi jecha bocoltootaatiin si garsiisuu deema malee nabiin kiyya alayhi salaatu wassalaam jecha fokkotaa akkasii afaan isaa keessaan baasu. Nabii Rabbiin kabajee addunyaa tanaaf erge. Bocola bocolli Niima siidha Hamza, by the way, bocolli siidha. Na Bocola arrabsi. jettee waan arrabsini. Na arrabsi. Bocola Na arrabsi jettee rakkoon. ulamaa islaamaan arrabsin bocolli siidha. Na arrabsi Tayyib rakkoon. bocolli siidha bocola jetteen arrabsin Abshir. jecheen hin Na taane hin arrabsi. Lakki fayyadamin. lakki. Amma kasi Rakkoon gaafadhe qabu ani na kasi arrabsi. gaafadhe Na ani. arrabsi rakkoon qabu. Achirra ni bana jettee gaafa Ammoo na bani siin jedhu ammoo gaafa na bani Nabiin siin jedhu Muhammad laal laal baza bazaa bira sii kutee dhiisi. Nabiin Muhammad alayhi salaatu wassalaam qaama saalaa afaan kaa'adhaa namaan jee jechuun waan bocolaa Nabi miti. Muhammad alayhi salaatu wasalaam jedhan san geessinee jedha maa fayyadamtee siin jedhe gaafii kana na deebisi daf. Ani haasawa ati fayyadamte tokko kan hin fayyadame as kan sheeyticha ati immoo walitti bocolte kana eenyu jee si gaafannaan dilana waywaatu Maa jira. fayyadamte isa kana maa Hin fayyadamte beektu. maa eegam fudhanne mataa Hin maa fayyadamte siin fayyadamne. jedhe weebsaayitii kana Hin daf. fayyadamne an sheeytichumaa hin fayyadamne as Amma kan. kun hin fayyadamne jedha isaa hin fayyadamne jedha isaa kun fayyaalessi karaa muudaa. Sheeytichaas Laalas kan ni eenyu beeku. fayyadame kun ana moo kun kun ana moo viidiyoo kun waraabamee jira. Ani sheeyticha Maa siin fayyadamte jee tayyib hin fudhattu maa sheeyticha fayyadamte ati. je'ee sheeyticha je'ee boo. Wanuma guddaa Sheeyticha salaatu maali maal weebsaayitii keessa seente weebsaayiticha keessa seente fayyadamaa turte. Maa sheeyticha fayyadamte ree siin hin fudhattu je'ee taanaan. niin jira. Sheeyticha siin jee maa kijibda sheekh. Maa Namni fayyadamte ree sheeka tayyib hin fudhattu namni taanaan maa sheeka fayyadamte. haasawe namni sheeka haasawe sihi sheeka sanimi jechuun dilanuma si waywaachifti. Lakki ati maa fayyadamtee siin jedhe warra Lakki wama hin ofii jeen daleeyde na gaafatu sheeytichi jirta. eenyu? Weebsaayitii Sheeytichi sii eenyu? galtee weebsaayitichi weebsaayitichi sii galtee weebsaayitichi ati fayyadamte ati naa banii jennaan sii bane malee ani situ fayyadame jalqaba dhaqee osoo ana taateeti silaa kitaaba hadiisa irra sii fida malee ani akkanuma lafaa ka'ee weebsaayitii keessaa siin fidu ani. Sii galtee ani weebsaayitii irra namaaf hin fidu hadiisa wagguu namaaf fidu seeneetiin bakka hadiisa irra sii fidan. Laakiin situ fayyadame weebsaayitichi eega fayyadamte ati eega weebsaayitii fayyadamte ati weebsaayitii kana maaf hin fudhanne maaliif fayyadamte siin jedhe daf. Laal laal amalarraa qabdan hoggaa waan takka isinirra qaban firraa waywaatuun sii galee. Na dhiisi Hamzaa dhiisi dhiisa rakkoo qabu. Wallahi siin dhiisa. Wallahi hin dhufte Hamza. Wallahi siin dhiisa siin dhiisa wallahi. Sirraa beeksisa wallahi fuula kan kee irra beeksisa Wallahi gurbaa. siin dhiisa wallahi siin dhiisa miskiin. Ayyo Warra taba. barbaadu. Ayyee tole akkasii jedhe ani weebsaayitii kana ofii isaatii fayyadamee ka erga sanii weebsaayitii abbaan weebsaayitii kanaadha eenyudha eenyutu barreesse biyya kami dhalate naan jedhe ka fayyadame siidha. Weebsaayiticha Lakki fayyadamtee gadi na gaafatte haasawa moo ati? sheeytichaa laal ani hadiisni kitaabarra jira fidus dandeessa. Haasawa sheeytichaa ani fayyadameen jira fayyadameen jira fayyadameen jira. Laal Haasawa ilaal arguu jirtaa miti fayyadameetiin aslaan aslaan jira. aslaan. Tayyib Qaasim weebsaayiticha fayyadamte moo fayyadamne ati? Awwal Qaasim Haasawa fayyadameen jira ani hin kijibin ati nama Weebsaayitii guddaa. kana fayyadamte moo hin fayyadamne? Sa Weebsaayiticha kana weebsaayitiitti maa fayyadamte moo hin fayyadamne? Maa maa weebsaayitii maxxansa. Haasawa fayyadameen jira ani. Fayyadamte moo hin fayyadamne siin jedhe. Ani haasawa sheeytichaa numa hin fayyadamne. Tayyib, Haasawa weebsaayitichaa fayyadamte sheeytichaa moo hin fayyadamne? Haasawa sheeytichaa siif fayyadame. Sheeytichi warra eeysaati jennaan baza bazaa si jalaa taate dubbii. Tayyib, Warra haasawa Harargee. isa kana weebsaayiticha fayyadamte moo hin fayyadamne Hamza? Aboo sheeytichan si gaafachuu jira. Weebsaayitii irra maa goggoyda sa? Ati Namni weebsaayitii nama sirra barreesse kaa bara kuni bara kuni bara Awwal mushrifaa bara al Qaasim. mushrif al itti Awwal gaafatamaadha bara. Qaasim. Tayyib, Itti weebsaayiticha gaafatamaa fayyadamte moo hin taanaaf fayyadamne ati? Awwal Qaasim. Maaliif akkanatti beekaa irra goggoyda waan sii galtee jirtu? Ani Maaliif sheeyticha maaliif fayyadamtee fayyadamte siin siin jedhe si jechuu gaafachuu jira bara maa fayyadamte ree erga sirri hin taane? Eega sirri hin taane maa fayyadamte? Keessa seente maa fayyadamte ati? Bara haasawa sheeytichaa numaa hunaa soyin ati maal taate sa? Tayyib, eega Fayyaa haasawni mataan sheetichaa fayyaa sirri hin qaba. ta'in, eega haasawni sheetichaa sirri hin ta'in. Fakkeenyaaf Haasawa amma ani sheeytichaa si ka fayyadame sheeytichi warra eeysaati jennaan warra Harargeeti jette baza bazaanti hinan jira. Maal bazbazaan siidha sii gurba. Akki siin Lakki jedhe bara wa fakkeenyaaf amma sheeytichi mee kuni warra eega na Harargeeti dhageeffadhu waan jette siin sun jedhe kijiba moo waan kijibaa siin miti jedhe na dhageeffadhu. Akki siin Kijiba jedhe moo kijibaa miti? Na dhageeffadhu yeroo takka akki siin Aboo jedhe kijiba fakkeenyaaf moo amma ani kijibaa miti sheeytichi ani warra muslima Harargeeti ani jette? ani muslima ani muslima yoo ta'e Waan namni weebsaayitii siin kiristaanaa gaafatin keessa naa seenee ta'e weebsaayitii sheeytichi itti warra namanne keessa Harargeeti seeneetiin hin jechuun gaafa hin kijiba moo yaalu kijibaa miti? yookaan ragaa keessan fidadha. Kijiba moo Tayyib, kijibaa miti weebsaayiticha maa sheeytichi? fayyadamte? Weebsaayiticha qofa maa fayyadamte naaf himi. Eega itti namanne maa fayyadamte? Yalla. Mubaarak mana kan jee nuti ijoollee ijoollee waa irratti diddu tanan beekan sheeka isaanii haa yaammatanii kolkoloo. Tasuma taatee Mubaarak jidduun seeni rabbii kan keessa sodaadhuuti. Anumaaf isa walitti dhiisi mataa si sochoosa Hamza wallahi. Alaana alaana nu Mataa si sochoosa dhugaa siin jedha. Sheeytichi warra Harargeeti jechuun kijiba moo kijibaa miti? Akkisii jedhee laa hadiisi Hin eega itti namanne weebsaayitii makana maa Hin fayyadamte jedhin akkanuma si gaafadhaan hin waan jedhin biraati miti. sheeytichi warra Harargeeti jechuun kijiba moo kijibaa miti? Har deebise Waan kana. Harargeedhaa dhiisi yaa gurbaa sun Har san qalbiidhaaf dubbanne san dhiisi. afaan keetiin Situu afaan iyyuu keetiin situu wama argite gaafattee si jennaan. afaaniitu Weebsaayiticha erga wanni itti namanne laala maa fayyadamte siin jedhan. Kanarratti sheeytichi amma si warra gaafadhaan tan Harargeeti gad sin dhiisu. gaafa jettu afaanin si albee sheekh gaafa sheeytichi warra Harargeeti. Yaa gurbaa afaaniin ka alba yoo si biratti jiraate ani hin beeku nuti warra afaanii alba miti tama akkasiin Askani jedhu askani garan sii sheeytichi deebi'a. warra Harargeeti gaafa jettu eeysaa fidde? Waan Harargeedhaa dhiisi yaa gurbaa ani Harargeen Eeysaa hawaasa fidde 60 na sii biratti je'e ani hin siif haa galuuf siin marratin jedhe siin qalladuudhaaf siin jedhe san san dhiisi hin yeroo meeqa sii qalladin deebi'a kana. Wanni san kijiba moo kijibaa mere? Tamam dhiisi sun sirriidhaa miti yalla dogongora dhiisi Kijiba moo kijibaa dogongora miti jedhi bira yoo naa darbi himi kijiba moo akkasiin jedhe kijibaa miti? isa kana naa deebis Hamza. Hin dabartu. As hin Isa dabartu. kana irra Kijiba moo deebi. kijibaa? Hin Isa kijiba kana moo irra kijibaa naaf miti? irra isa kana naaf himi siin jedhe eegatti Aboo namanne maa fayyadamte weebsaayitii kana yalla. Aboo hin kijibini jechi san kijiba moo kijibaa miti as kan? Yalla deebis Hamza isa kana waan Kijiba sinnaa moo dharra kijibaa haasa'e. miti sheeytichi warra Harargeeti Waan jechuun kijiba afaanii moo wajjin kijibaa miti? haasofnee miti isa kana irra haasa'e isa kana weebsaayitii kana eegatti amanne ergan fudhanne maa fayyadamte keessa seente. Barani weebsaayitii dhageeffadhu waan ati haasa'u jirtu kana hunda hadiisa qofan si garsiise haasawa sheeytichaa si fayyadame sheeytichi warra eessaati jennaan warra Harargeeti jette ni kijibde moo hin kijibne? Tayyib warra Arsiiti dhiisi warra Arsii yoo haa ta'uti yookaan Lakki Jimma yoo haa dhiisi ammallee kijiba lamadaa rakkatini kijibu wajjin. jirti. Kijiba Tayyib tamam lamadaa dhiisi kijibu ati jirti ofirraa ammallee. dhiisi isa sani ani akkasiin jedhe kana. Haasawa sirrii haasawaa deemna yoo haasawa ijoollee kijibaan haasawa jette niin bad jechuun Yaa haasawa kana gurbaa gara wallahi namni haasawa ijoolleetti deebise siidha bar haasawa sinna Bar haasa'u jiru. anaa Ati wanni akkana miti gad bu'ee si wajjin sheeytichi haasa'u warra beekte ani. eessaati warra Yaa eessaati Hamza dhaga'u jirtaa miti isa. Ani wanni akkana gad bu'ee si wajjin haasa'uu fi sababa ati ijoollee taatu ta'uu kan kee beekuuf. Osoo nama waa beeku taate si wajjin tasgabbaa'ee haasawa. Garuu ammoo yeroo akkana si muddamsiisu kana daa'ima waan taateef jecha mataa kan keessa rukutuun barbaachisaadha waan ta'eef si wajjin haasa'u jira. Tayyib dhiisi ofirraa dhiisi Wallaggaa iyyuu tayyib Wallaggaa yookaan ammoo Arsiidha dhiisi Harargeedhaa miti tayyib. Yoo tayyib dhiisi isa sani mee yeroo takka. Haasawa ijoollee dhiisi Akkasiin jedhe nama guddaadha. Haasawa tayyib ati ijoollee dhiisi nurraa dhiisi. ati narra guddaadha bar ati narra guddaadha yeroo takka akka guddummaatiif silaa hin taane iyyuu siin jechuu kiyya. Akkasiin jedhe isa kana maa fayyadamte isuma kana naa deebisati maa fayyadamte weebsaayitii kana ergatti namanne. Fakkeenya ani muslima weebsaayitii kiristaanaa keessa seenee hin fayyadamu waan. Maa fayyadamte waan itti namanne? Narra guddaadha taate booddeette. Astagfirullah alazim ya Rabbi miskiin wallahi. Dileen moomoo Awwal Qaasim Awwal Qaasim La'alla gaafan dhaladhu ati ati fuudhuun kan kee ni mala itti deebine isa san naaf himime. Rakkoon qabu abshir ati nuun nuu kiyya bareedaa kiyya abshir. Okay na deebisati waan itti namanne waan itti namanne ati waan kana naaf himi ati waan itti namanne waan koo maaliif beektaa miti ati. Waan itti amanne maa fayyadamte? Kanuma si gaafadheen. Daf. Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam qaama saalaa afaan kaayadhaa Maaf itti je'ee fayyadamtee sin jedhe waan si gaafadhe na deebisi waan biraa na seyin. Maaf itti fayyadamte yalla website kana? Maa faradda isaa? Farada sadaffaa faradu hin jirtaa bar. Afuraffaaf deemtaa bar sheekha. Sheekha dilee numa moo? Dilee numa moo sheekha? Fittiin Si gaafadhee si eegu jira bar. Maa fayyadamte waan itti amanne? Muslimni kiristaan Aboo website ani kiristaanaa irraan laal fayyadamu. laal Ammas laal shi'aan dhagaye. kan sunnaa irraan fayyadamu kun illee kan irraan fayyadamu ati maa fayyadamte erga itti amanne maa fayyadamte website kana? Daf. Obboleessoo na dhagaye. Na dhagaye. Ani hadiisan si garsiise malee haasawa baza bazaa bocola ati haasoyte san hin haasoyne. Hadiisa bakka biraatiin agarsiisuu dhabde maa website kanarraan agarsiifte duub? Na dhagaye. Hadiisa bakkan fedhe irraa yoon si garsiises Hamzaatu haasawa bocola kana haasaye ji'iitii mee ar naa fidi ar. Akka ati haasawa laaqqattetti. Mee Maaliifi ar. ati maaf fayyadamtee siin jedhe ittiin amantu tayyib hin fudhattu kanan guutuun fudhadhu jette maafi maaf dhayxeeti website kanarraa natti Mee garsiiftee siin ar. jedhe jalqaba situ garsiise Bakka maaf amma natti amma garsiifte dubbii hin fudhattu taanaan website maaf itti shaadaa waan itti amante godhachuufi tokko maa natti garsiifte. website shaadaa godhachuufi khalaas. Lakki Amma Nabi website Muhammad ani qaama miti bar kan Nabi fayyadamu Muhammad website kan qaama fayyadamu saalaa ani bar afaan hadiisa bar kaayate bakka jechuun biraatti sitti mul'isuu Nabi danda'a. Muhammad qaama saalaa afaan kaayate jechuun si hadoojuu Lakki dhabdee Nabi Muhammad website deebite. Achi Saam akkas deebite. hin jenne san sittu dubbachuu jira. Akki siin Aboo jedhe naa ati deebisi fakkii Hamza. ati fakkii Guyyaa wallahi guutuu ati rabbashaatiin oolte naa deebisi. Website kana eegatti dhamanne maa fayyadamte? Tanuma si gaafadhe ani. Daf. Aboo namni biraa hawaa beeku na wajji haasawan. Nam tokko si wajjin haasa'u osoo an si wajjin jiru. Nam tokko si wajjin haasa'u. Waa bara waa baradhuu koo. Dafi yalla naa deebisi yalla. Yalla. Waa baradhuu koo deemi kabajaa Nabi Muhammadiif qabaadhu na wajji haasa'i. Nabi Muhammadiif kabajaa qabdaa miti yalla yoo muslima Wallahi taate iyyuu kabajaa kabajaa qabaatta Nabi miti. Muhammad Ati amma isa kana naa deebisi ati. Daf. Wallahi Nabi Muhammadiif kabajaan qabdu. Ati nama bar Nabi Muhammadii fi miti ati Rabbiifu subhaanahu wa ta'ala kabajaa hin qabne maqaa Nabi Muhammad akka hin taane dubbatu bar. Kijiban kijibin. Si galaa miti Kijiban isa? kijibin. Tayyib isa kana naa Ammallee deebisi yalla. kijibu jirta. Ammallee kijibu jirta. Hin kijibin. Nabi Muhammad maqaa Nabi Websaayitii Muhammad irratti nagatuudhaaf hin yaalin maxxanee Nabi Muhammadin alayhi salaatu wassalaam Aboo ulamaa Nabi islaamaati Muhammad ol hin beektu ati Nabi ulamaa islaamaa Muhammad tokko wajjin hin salawaatu jirtu ati rabbi nam tokko nam wasalaamuhu tokko alayhi. namni si deeggaru Laal tokko hin jiru bar Nabi namni si deeggaru Muhammad aalimni islaamaa jaarraa jaarraa 1000 jaarraa 14 kana guutuu keessatti namni akka ati dubbatu kana dubbatu hin jiru bar sima warra kijibduu So Gibsii si fi wajji uumamee si kana yoo wajji taate Nabi malee tasuma Muhammad taatee nama hin jirtu. arrabsa jiure Ja'u si wajji Nabi Muhammad nama arrabsaa. Lakki Nabi tasuma Muhammad taatee qaama akka ati saalaa jette hin afaan jiru. kaayadhaa jee jiru Ati bar si wajji ja'u baalagummaa kan gas keetiif ban Nabi Muhammadin maqaa isaanii akkana dubbattaa bar. Laakiin ulamaa'in kabaja qaban. Hadiisni yoo dhufe hadiisni har'aa miti kan jalqabe hadiisni durirraa jira. Hadiisa ammoo akkaataa itti hiikan ulamaa'in beekanii suuta jedhanii haasawanii akkaataa kabajaan haasawan. Ati osoo nama Nabi Muhammadin hordofu taate ulamaa Islaamaa irraa adda baatee ulamaa Islaamaa guutuu gattee ummata biliyoona meeqaan lakkaa'amu guutuu keessaa adda baateetiin anatu So beekan jettu. Nama ulamaan wallaalaa waan Islaamaa taateef haa maali? Nabi Muhammad deemii qaama saalaa afaan kaadhu namaan je'e ja'anii kana narraa narra Lakki fudhachiisuudha. akka akka Sana ati haasoftu kanatti hin haasofne Nabi Muhammad alayhi salaatu wasalaam ammiyyuu maqaa isaanii balleessuu jirta. Aaraa hin Nabi Muhammad akka ati kijibin jette kanatti sa hin kijiba jenne. shan Tayyib tamaam ati kijiba amma isa kana shanaffaa guutuu sii kijiba deebisuudhaaf kurnaffaa hamda. kijibu jirta. Isa kana sii deebisuudhaaf ani. Isa kana Kijiba irratti haasa'uudhaaf. shanaffaa kijibu Isa wallahi kana kijiba naa shanaffaa. deebisati. Weebsaayitii kana hin fudhatu taanaan kun weebsaayitii kanarraa sii deebisa. Maaliif akka jedhame hiika isaa guutuu sii hima. Weebsaayitii kana hin fudhatu taanaan maa Laale bantee natti mul'iftee siin jedhe gaafii kiyya. Yalla. Aboo namni namni waa beeku isin keessa hin jiru jara kee. Namni tokko sitti naasuu siin jedhe osoo hin jiru. Lakki Maaliif dilanuma fayyadamte? akkana Hin dilanuma fudhattu taanaan akkanatti an fakkeenyaaf amma an muslima. yaaboo yaaboo Weebsaayitii ijoollee kiristaanaa irraa hin ijoollee fayyadamu. ijoollee Weebsaayitii madiinaa Yahudaa irra seenee hin munaafiqa goote fayyadamu. kana ummata irraa qabaa jara keenya wallahi. Aboo ijoollee ijoollee munaa nabi arraba nabi Muhammad arrabsanii gad dhiisanii. Mee akkamirraa taana Nabi jara Muhammadin keenya. alayhi salaam ka arrabsu baay'ee siidha bara. Aboo Ammayyuu nabi Muhammad salphistee haasa'u jirta arrabsanii maqaa Nabi gad Muhammad alayhi dhiisan. salaatu wassalaam. Wallaahi nabi Tayyib maa Muhammad fayyadamte ati? nabi Weebsaayitii kana Muhammad maa arrabsanii fayyadamte gad dhiisan. erga erga weebsaayitii kanarra waan jiru hin fudhanne namni muslimaadha weebsaayitii kiristaanaa irra hin fayyadamu kan Yahudaa irra hin fayyadamu. Waan itti naman irra weebsaayitii warra waaqa tolfama waaqa biraadha waaqessuurraa nuti hin fayyadamnu. Ati muslima erga taate kan hin fudhattu taanaan maa fayyadamte irra seentee maa fayyadamte ree? Kanuma. Bakka biraatti hadiisa naa mul'isuu dandeessa. Maa fayyadamte weebsaayitii kana duuba? Haasawaa olii akka ijoolleetti. Sheeka Maa kee yaami. fayyadamte naaf himi haasawaa olii jedha sa. Sheeka kee yaami haasawaa. Maa fayyadamte Haasawa Hamza? ijoollee. Si gaafachuu jira. Hin Haasawa fudhattu ijoollee taanaan. miti. Hiika asirra jiru kun Haasawa qajeelchee hiikee daa'imaati. jira. Hiika Haasawa qajeelchee hiikee jira. daa'imaa. Hiika Booda kana hin fudhattu taanaan ati waan kana wajjin hin Haasawa fudhattu taanaan maa daa'imaati. fayyadamte kanaaf himi daf. Rabba isheetiin baha yoo itti beekaa rakkoon qabu. Wallahi ani hin bahu waan bahuun isaan beeku bara mataa si sochoosa malee hin bahu akkasii miti. Wallahi Yalla deebisi. Baduufi wallahi. Yalla akkasii miti. Lakki badi haasawa yoo haasawa yoo Tayyib gartee ati haasawa ati tokko ulamaa muslimaa wajjin hin jirtu ati. Ati beektota Lama addunyaa amma Bukaariidhaan hin kijibaa amma jette. Ati namni nama kun siin Bukaariin hin jennaan kijibaa jedhu bar. Laal. Bukaariin hin kijibaa Laal. jedha, garuu ammoo akkaataa itti salaatu Bukaarii irraa Aboo bara. nama Nama ati Imaamu Nabi Ahmad ni kijibaa Muhammad jedhu, namni akkaataa itti salaatu arrabsitu Imaamu hin Ahmad jiru. irraa Nabi fudhate. Muhammad Nama Nabi Xabaraaniin kijibaa Muhammad jedhu duratti afaan guuttatee hin sallallahu kijibaa jedhee alayhi dubbatu bar. wasallam, Nabi A'uuzu Muhammad billah. sallallahu alayhi wasallam nama Tayyib, tama. arrabsuudhaan Naaf deebisisa wamaa kana. arsalnaaka illaa Erga rahmatan weebsaayitii kana lil'aalamiin. erga Oo dhagahi, erga weebsaayitii dhagahi kana sirriidhaan dhagahi. taane, Nabi yoo erga si itti bira amanne rakkisa maa ta'e, fudha Nabi maa Muhammad bantee bira fayyadamtee siin qaaliidha. jedhe. Daf. Nabi Muhammad yoo si bira rakkisa ta'e, na bira qaaliidha, dhageeffadhu. Ee abbaa wamaa qaalii, osoo qaalii arsalnaaka si bira illaa ta'e nama rahmatan lil'aalamiin. jecha Nabi Muhammad alayhi salaatu Rahmata wasalaam aalamaati kijibsiiftaa miti. malee, rahmata Dhaggeeffadhu aalamaati malee maal nama waan Nabi qaama Muhammad maaliif saalaa beektaa miti, kottu yaa. qaama Dhagarana saalaa deebi. afaan kaadhaa hin jiru hin jiru. Nabi Muhammad alayhi salaatu wasalaam akkas hin jenne. Yeroo hedduurra sii deebi'ee jira. Waan Hin jiru jedhamellee sii dubbadhee jira. hin jiru. Maa fayyadamte? Hiika isaadhaa kun asitti kennee jira. Wagguu an sii hiiku ni didde. Maa fayyadamte weebsaayitii kana? Amma fakkeenya an Muslima. Weebsaayitii kiristaanaa irraa dhaqeetiin hin fayyadamu. Weebsaayitii Yahudaa irraa hin fayyadamu. Ani waan itti amanu irraa fayyadamu. Ati maa fayyadamte? Ittiin amantu taanaan, sirrii miti taanaan, weebsaayitii kana keessa seentee maaliif ragaa naa fidde? Daf. Namni biraa haasa'uu jiraata. Mucaan Saanumatu basabasee haasa nam tokko anaasuu siin jedhan sinniitu akkasitti. Ijoollee xixiqqoo wajjin haasa'u, nama guddaa nuu fida, nama waa beeku. Tayyib, ijoollee amma duratti nama kanarra guddaadha jedha, amma ijoollee xixiqqoo nu deebisi. Shayni Yalla amma kee naa jira. deebisi, yalla naa deebisi, yalla. Shayni kee jira. Mucaayyee, shayni kee jira. Ayya, daa'ima koo jirta ati, atuu iyyuu sin yuuse guddisu jira. Shayni kee Ati jira. dhiisi, si wajji wal arrabsuun barbaadu ani. Shayni Ani kee kana jira. haasa'uu barbaadu, gaafii sirnaa si Sheekani gaafadha. qabdaa. Gaafii sirnaa si Sheekani gaafadha. qabdaa. Waan Sheekani itti qabdaa. amanne, kiristaanni weebsaayitii Shayni si mataa isaa qaba. barsiise yoo Musliimni jiraate weebsaayitii mataa isaa qaba. Namni namu waan itti amanu san irraa dhaqee ragaa fidataa, waan san irraa haasawa. Ati bakka kanarraa ragaa naa fidde. Hiika kanan fudhattu taanaan, waan inni jedhe kanan fudhattu taanaan, weebsaayiticha kanan fudhattu taanaan, weebsaayitiin kun sirrii miti yoo si biratti ta'e, maaf seentee keessaa naa fidde? Kanumaan wanni siin jedhe, waan biraatii miti. Mee maaliin sii fide weebsaayitii keessa? Weebsaayitii keessa kanuma naa fidde kun, ati weebsaayitii kana bantee hadiisa kana natti mul'isaa turte. Asuma bakkuma kana natti mul'isaa turte. Hadiisan si mul'ise moo sheetichaan si mul'ise haasawaa? Sheetichaa fi malaamina jedhama weebsaayitii eega jetteeti. Weebsaayitiin kun Aboo. amanamaadha jechuuf keessa seente isa. Amma laalgaa, akka ijoolleen godhatin. Hadiisan si mul'ise moo sheetichaan si mul'ise? Weebsaayitii itti namanni keessa seente moo ati? Aboo, hadiisan si mul'ise moo sheetichaan si mul'ise? Maali, weebsaayitichatti fidee jira. Hadiisa kan fide weebsaayitichaa bar. Ka tartiiba deebisee kan hunda sii himabsiise hadiisi weebsaayiticha kana. Wanni niin si gaafadhe ammallee dhagaye. Sheetichaan si mul'ise moo hadiisan si mul'ise? Maa sheeticha natti mul'ista isaa? Kuni bar sheetichaa fi minaamina hin qabu bar. Kana ka akkanatti hadiisa akkanatti fide bar weebsaayiticha kana bar. Ati weebsaayitii kana waan itti amantu fidde moo waan itti amanne fidde? Ammallee qunxuuxamte. Mucaayyee, qunxuuxamte mallee, hadiisaan si fide moo sheeticha? Hamza, akkasin sinniisu siin jedhe bara, ani akkasin nama sinniisu siin Maal jedhe. nan dhiifnee miti ani. Wallahi sinniisu. Biiznillah tabaraka. Sheetichaan si fide moo eenyuun si fide? Waan itti amanne, weebsaayitii itti amanne, waan sirrii hin jirre tokko itti amanne. Tayyib, sirrii miti jette. Hin beeku jette. Maaliif fayyadamtee siin jedhe, gaafiin kiyya kanu. Kunoo laala ammallee. Maali maali kana fiiguun? Eessa fiiga, si bira jira gurbaa? Bar sheetichaan si fide moo hadiisan si fideen jee bar, maa baqatta? Isuma kana weebsaayitii kana fayyadamtee fidde. Weebsaayitii kana fayyadamte. Weebsaayitii kana keessa Sheetichaan si fide moo hadiisan si fide? Fakkeenyaaf amma ani Muslima. Aboo, fakkeenya dhiisin. Hadiisatu jira jedheeti weebsaayitii kiristaanaa keessa dhaqee weebsaayitii kiristaanaa keessa hadiisan Sheetichaan fidadhu. si fide moo hadiisan si fide naa himi. Hamzaa, naa deebisisa kana. Weebsaayitichi kun sirrii miti taanaan, itti amantu taanaan, maaliifi irraa fidatte? Maaliif keessa seentee hadiisicha natti mul'iste? Kanu. Sheetichaan si fide moo hadiisa Nabi Muhammad kaammaati hadiisa? Yaa jamaa, dhaga'u jirtanii miti isa. Hamzaan weebsaayitii kana fayyadamee weebsaayitiin sirriidha jechuuf namni fayyadama. Weebsaayitii mataa ofii fayyadamna. Tayyib, keessa kunuu kana isa kana hiika isaadhaa kan himu kana hin fudhadhuu jedhe. Haala kanaan ijoollee fudhadhu jedhe. kiristaanaatti haasoo taati. Kiristaana akka taasa'u dhiisi, kiristaana akka taasa'u anatu beeka. Laakiin si ammoo kaakaan keetii kana Akkanuma mataa jabeenyaan haasoo taasila. Ani moo nama mataa jabaa ta'ani mataa dhukkubsa, si galte, mataa sochoosa. Garuu nama nagaan natti haasa'u, osoo ati nagaan natti haasofte, wallahi nagaan si wajjin haasa. Mee amma tun akhlaaqa Nabi Muhammad. Ati akhlaaqa qabattee naan akhlaaqaan sitti haasamu. Ati jadalaan haasoftaan illee jadalaan sitti deema be. Bar Goolii waliin bakki kun bakka ati bar ati kolfuudhaaf deemta, an ammoo an ammoo wanni si deemuufi ati jadalaan erga deemte jadalaan sitti deema. Laakiin automatic ilmiyyan natti deemte, ilmiyyan sitti deema. Mucaa mucaa wal qaasim. Yalla, naa deebisisa kana. Dafii akkasi gaafa naa deebisi. Ani hadiisan si fide moo haasawa sheeyitichaa baza bazaa ati haasoyte fide? Mee arhaa deebisu. Arra. Weebsaayitii amantuurraa fidde moo weebsaayitii itti amanne irraa fidde? Weebsaayitii ammallee Hadiisicha. weebsaayitii deebi'ee eegi waan nan gaafadhu. Ee weebsaayitichuma irra si gaafachuu jira. Haasawa bocolaan si fide moo hadiisan si fide? Aboo haasawa bocolan jedheen hadiisa nabii rabbiitiin alayhi salaam bocolli siidha Hamza. Bocolli siidha ka waan dubbatu hin beekne. طيب nabi Muhammad haasawa nabi Muhammadin alayhi salaam bocolan jedheen na bira teessee bocolli siidha. Afaan kaayadhaa hin Nabi Muhammad alayhi salaam akkas hin jenne tartiiba jecha tartiiba hin qabne akka hanqiti kanan dubbanne. Koflaa Nabi Muhammadin Tayyib. arrabsin Nabi Muhammad. Nabi Muhammadii miti Nabi Ergamaa Muhammadii rahmataati. tartiiba qaba dubbiin isaanii dubbii kan kennu tartiiba hin qabne. Amma isa Amma kana Nabi naa deebisi. Muhammad qaama saalaa Waan afaan itti amantu. kaayadhaa jeefadee. طيب waan itti amantu waan itti amantu moo waan itti hin amanne kun? Barani kun bocolan siin jechu jira Nabi Muhammad waan akkanaatiin hin Eega malle. bocola taate maaliif keessa seentee natti haasofte duub? Bocolan si garsiisuu deema waan ati itti amantuun ummata garsiisu jira bara. Waan ati ummata itti amantuun ummata garsiisu jira bara. Nabi Muhammad qaama saalaa afaan kaayadhaa je'e jettee haa ati amantu. Hin jira sagaleen kun. طيب itti amantamu amantu isa kana. Weebsaayitii kanatti waan jiru waan keessa jiru kan itti amantamu amantu. Aboo kun bocolan siin jee bocola ati itti amantuun nama garsiisu jira maal taate? طيب eega bocola taate maaf keessa seentee natti garsiifte duub maaf keessa seentee natti garsiifte duub waan Ummatan maaf fayyadamte garsiisu weebsaayitii? jira bocola ati itti amantuu fi ragaa dhabuu keetiin ummata garsiisu jira kamirraa laal? Ummata garsiisuudhaaf waan itti amantuu irraa natti garsiifta moo waan ofii kiyya itti amanuu irraa natti garsiifta? Laal, Muslimni amma- weebsaayitii kiristaana fayyadamu kiristaani weebsaayitii muslimaadhaan fayyadamu. Mee Ati dhagahi. waan itti amantu waan itti Amma amanne Nabiin maaliif natti garsiifte duuba? Nabiin Muhammad sallallahu alaihi wasallam ergamaan rabbi irraa ergame qaama saalaa afaan kaayadhaa namaan ja'a jechuun Isa bocola kana moo naa deebisi bocolaa ka ka afaan san situ jechuu jira bocola kana situ dubbate nabi Muhammad miti. Akka siin Bar jedhe kana naaf wanni deebisati. Kasi gaafate kana naa deebisi. Haya deebisaa dhageeffadhu. Wanni niin waan kana fayyadameef bocola akka ati itti amantuun ummata garsiisu jira. Bocolaa fi haqqisaatti amantu ati. Akkanatti akka طيب طيب تمام. Hakki isaa san dhagee amma dubbisiiti mee hakki isaa san natti garsiisa as keessa kun. Eega eega kana garsiisuu jette dubbisi yalla dubbisi kun. Haya eegi eegi eegi. Nabiin Muhammad. Dubbisi yalla bocola natti garsiisi bocola jette san kun amma sii banee jira. Isa itti garsiisuudhaaf jette bocola san ergataa bocola as keessa ergataa ta'e natti mul'isan yalla. Maa maaliif dura wacca? Maaliif dura wacca? Maa maa Yalla dubbi kun bocola jettee miti reen arrabsite. Inni diddee bar jalqaba ni diddee isa kana lakkiin fudhadhu jettee didde. Eega bocola san waan nuti itti amanu garsiisuudhaaf taate dubbisi yalla itti fufu. Hin iyyin hin marratin. Dubbisi yalla. Dubbisi dubbisi Nabiin dubbisi haasawaa dhiisi. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haasawa dhiisii siin jedha dubbisi yalla. Aboo nama waa beeku fidaa. Haasawa dhiisi dubbisi nama waa beeku fidaa jedha sabu. Nama waa beeku siin mala moo si nama waa beeku fidaa jedha sabu. Nama quraana dubbisuu hin dandeenyetu nama waa beeku naa fidaa jedha sa. Quraana iyyuu fuula tokko Sanii wajji haasa'uun hin taatu. fuula tokko jecha dubbisuu hin dandeessu quraana eegasanii nama waa beeku fidaa jedha sa gurba. Dubbisi yalla. Namni biraa ni jira aboo sheetichi saafaa warri isarra ciccimoo yoo jiraatan. Dubbisi yalla bocola jettee miti dubbisi yalla kana sitti garsiisu jette nutti garsiisi yalla bocola bocola jettee miti re dubbisi nutti garsiisi yalla itti fuuf Afaan kiyyaan irra deebi'ee Nabi Muhammad hin arrabsu sallallahu alaihi wasallam. yalla dubbisi ka. Afaan kiyyaan irra deebi'ee Nabi Muhammad hin arrabsu hin jiran. Arrabaa kun arrabaa maali ati isin garsiisuudhaaf jettee miti dubbisi ka. Lakk lakk. Ani nabii kiyya afaaniin itti arrabsu hin qabu. طيب dubbisi ka dubbisi. Hin dub nabii arrabsuun siin jee arrabsi irra deebi'ate. Kun arrabaa miti dubbisi yoo arraba taate irra dabartaate dubbisi. Wallaahi arraba kanaa numaa ijoolleen waliin hin jettu kolkolo. Mee dubbisi mee dubbisi dubbisuma danda'ame ati dubbima dubbisuu hin danda'ame. Arabuma dubbisuu hin danda'e yalla dubbisi dubbisi. Hin fadhu arraba namaa. Kun arrabaa miti dubbisi yalla itti fufna. Bara arrabaa hogguu dhibba irra deebine arraba Nabi Muhammad lamada deebi'ee Yaa gurbaate rakkoo rakkoo afaan arrabsaa dubbisuu qabda moo ati? Dubbisi yalla bakkuma weebsaayitii irraa fayyadamte san irra sii banee Wallaahi jira. afaan Dubbisi. Arabiffaa daqiiqaa 20 haasa'uu hin dandeessu. والله نسيت أسوي دندا. طيب تمام والله تكلم معي دقيقة باللغة العربية. 20 haasa'uu hin dandeessu. تمام والله تكلم معي باللغة العربية تمام تكلم معي. Daqiiqaa 2 haasa'uu hin dandeessu wallahi. لا نوجه ناسي ساعتي تكون نوجه ناسي تكلم مع Daqiiqaa 2 haasa'uu hin dandeessu. Yoo haasawa suuqaatii fi haasawa bocolaa taate malee. Jara kee jalaa kute moo isaaf kute? Isaaniiti Hamza. Ustaazii yoo jiraattan dubbadhaa intarneetii keessa sagaleen keessan hin jiru. Siistamaan daataa cufatee baduufinsa. Laa, wanni akkasii hin jiru, Hamza. Akkas hin ta'in, akkas hin jedhin. Obsi, Ayi baale. obsi, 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 si wajji haasa'utti hin jiru, obsi. Aywa, arraba hin dheeratin. Shut up. Si wajji haasa'utti hin jiru. Ati afaan kee qabi haaseenani. Obsi siin jee, sitti Obsi haasawaa hin atiyyuu. jiru. Maal caaltaa? Afaan kee qabadhu gattaa yaateerani. Obsi. Obsi atis haaseenani, calliseetillee. Ol deebisi mee, ol deebisi. Bakka isaa guutaa. Bakka isaa maaliifan bu'a? Callisiitii eegee aga isaan Shut deebi'u. up. Shut up. Gara abbatiyyuu callisi kaatis. Bar waan sin naqanne keessa seen aboo sababa manni kan taate. Gurra keenya fayya qabdi. Haa deebi'anii, obsi, agasitti hin dubbatin atillee. Laa ilaaha illallah. Koo Ustaaz Bakaan hin galchi. Mubee jirtaa? Ifama. Qoy, ustaaza, wala deebi'u dura. Ustaaz Isaan Awwal hunda hin deebi'an. galchi. Ustaaz Awwal isaa. Warratti gaaffiin sila jedhe gaaffii tokkittiin qabaaf hin taa'ee eeggataa jira. Jedhee keen Abuu Muwaaziif dhiise gaasila. Gaaffima afaanii jireenyuma haaluma jireenya jireenya. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alaikum assalaam. تمام، نا قدي سامي، تمام. Yoo sagaleen kee dhagamaa jiraate. طيب، تمام، تكلم معي باللغة العربية. تمام، أتكلم معك باللغة العربية الفصحى من دون زيادة عليها ولا نقصان. لا تحاول أن تخدع الناس بهذا الهراء الكذب. تمام، تكلم معي، ما في مشكلة، تكلم معي. لحظة لحظة، قرأت هذا النص ولا تعرف من كتب. هذا النص هذا أصلا لا يقال له النص في اللغة العربية يا رجل. لا النص تخالط. له معنى لا آخر. طيب. تخالط، لا تخالط. طيب، تكلم معي باللغة العربية، ايش في في مشكلة أنا عندك؟ أتكلم معك باللغة العربية الفصحى. طيب، تمام. لا تكلم تفهم معي يا باللغة أستاذ. العربية الفصحى. أيها أقول لك الطفل، لا تفهم. اقرأ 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 هذه الفقرة حتى لا أريد أن تتضح أقرأ. هذه المعاني لا لا، أريد ويتضح أن أقرأ. معنى المعنى لا أريد المقصود أن بالحديث. أقرأ. طيب، لا ما تريد أريد أن أن تقرأ أقرأ. لأنك أريد ما أن تعرف أقرأ. اللغة العربية، لا أن تقرأ ولا أن تكتب ولا أي شيء، وإنما أنت كذاب، هكذا تكذب على الناس. من الذي تكذب أخبرك على الناس. بهذا فإذا أيها كنت صادقا، فإذا كنت صادقا الذي في أخبرك في قولك بهذا يعني أيها أن معنى الحديث هكذا، لا فاقرأ تهرب. هذه لا الفقرات تهرب. وسوف لا يتبين المعنى تهرب. المقصود من الحديث. لحظة، لا تهرب. من الذي قال لك هكذا ومن أين أتيت بهذا؟ بأي شيء؟ بأي شيء أتيت أنا؟ هذه الكتابة سألتك من الذي كتبها ولا تعرف. أي كتابة؟ أي كتابة تعني؟ كتابة هذا الموقع أنت كتابة استخدمته التي بنفسك. أراها على الشاشة. أنت استخدمت بنفسك، وكيف وكيف يا تستخدم يا ما لا يا تؤمن يا به؟ يا طفلي، لا يقال استخدمت من لا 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 لا، لا تلعب باللغة العربية. أعوذ لا بالله. تلعب باللغة يا العربية. رجل، أنت استخدمت هذا الموقع، هذا الموقع الإلكتروني استخدمته من أجل الحصول أنا على الحديث، والآن أنا لما جئت استخدمت بالحديث من لا نفس الموقع لا هربت من ذلك أنا لم وقلت من الذي أستخدم كتب ومن هذا الذي قال النص. كذا ومن الذي كذا. أنا طيب، لم تمام، اقرأ هذه أستخدم هذا الفقرات. النص. اقرأ هذه الفقرات، لابد أن تقرأ لما هذه لا الفقرات. أقرأ؟ اقرأ لما اقرأ هذه الفقرات لما حتى تتبين لما حتى أقرأ؟ يتبين المعنى المقصود من الحديث. لما أقرأ؟ لأنك تؤمن به. أصلا أنا لا أؤمن بهذا الحديث طيب، القذر الذي ما دام تقرأه انك علي لا الآن. تؤمن بهذه الكلمات ولا باي فكيف تفسير من أقرأ؟ تفاسير فكيف العلماء، أقرأ؟ كيف جئت، كيف فكيف استخدمت هذا أقرأ الموقع؟ بالتفسير؟ أولا أنا لا أؤمن به. طيب، كيف فهمت؟ جئت بهذا؟ كيف جئت بالحديث أنا في لا الموقع أؤمن نفسه؟ بهذا القذرة، لقد أخبرتك. لا إنه لا ليس تسمي حديث. يعني لا لا إنه تسمي ليس لا تسمي حديث. لا لا تسمي ليس لا تسمي إنه ليس هذه حديث. لا تسمي كلام العلماء إن بالقدر نبي صلى وكذا الله ولا عليه وسلم لا يقول هكذا. لقد أرسله الله رحمة للعالمين، ليس لشتم الآخرين. فهمت؟ هذا فهمت يا رجل؟ مش ليس شتما يا رجل، هذا ليس شتما لأنك جاهل، ما تعرف اللغة العربية ولا تعرف الكنايات ولا تعرف كذا، وإلا هذا لا يسمى شتما. والتصريح ب لا، اسمع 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 اسمع. أولا التصريح لا لا التصريح لا باسم العداء التي هي عورات لا، لا أريد لا أن أسمع يعد في الهراء. اللغة العربية لا من أريد الفحش أن أسمع ولا يعد الهراء. ذلك في ولا في في أريد أن جميع أشتم رسول المواضع صلى يعني الله عليه قذارة ولا وسلم. ولا عدولا عن العدالة والمروءة. لقد قال الله في محكم تنزيله: وإنك لعلى خلق عظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم. جئت لأتمم مكارم الأخلاق، ليس لأشتم الآخرين. لم يقل عليه الصلاة والسلام ليس لأشتم ولا كذا. ألا يتكلم النبي صلى الله عليه وسلم لا بكلامك لا لا. بمثل كلامك الركيك إنما الركيك هذا. بعثت، قال النبي صلى الله عليه النبي وسلم صلى يتكلم الله عليه بالفصحى وسلم. ويتكلم اسمع. باللغة البينة. اسمع، قلت لك اسمع، قلت لك اسمع. ما قال لك النبي ما صلى لك الله عليه تعسف يا وسلم: جماعة. إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق، ليس لأعلم طيب أي خلل في الأخلاق هذا؟ القذرة. لا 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 لا. أي خلل، أي خلل في هذا؟ أخبرني يا طيب، أي خلل في هذا؟ الخلل سأخبرك، استمع جيدا. قل سأخبرك، لا تقل سأخبرك. لا، قل سأخبرك. سأخبرك، استمع ولا لا تقل تهرب. سأخبرك، ولا قل سأخبرك يا تهرب. رجل. ولا هذا ما تهرب. يعرف، ما يتكلم، ولا ما تهرب. تعرف أن تتكلم باللغة العربية، وإنما أنت تدعي ما ليس عندك. والله تدعي ما ليس عندك، لا تعرف اللغة العربية ولا والله كتابة ولا نطق ولا كذا. أعوذ أقرأ بالله. أكثر مما تقرأ وأفهم أكثر مما تفهم. أنت لو فهمت شيء لو أول فهمت عربية كنت رقبت. تقول، يعني عليك أن عربية تقول رقبت. سأخبر سأخبرك وليس سأخبرك. هذه ليس اللغة العربية. كيف هذا لحن يعني ظاهر ويعرفه كل أحد. من ثم الذي تقول قال لي أنت لك؟ أنا من أتكلم الذي باللغة قال العربية لك وكذا. هكذا؟ من الذي علمك